amma waan aan jedhutti maayikii waltajjii kanarraan deemu naa faarsu gurraachummaa kiyyaa yookiin naa xiqqeessu waan anaa jedhu. Nuuf galcha isumarraa eegganna. Biyya kana keessatti nu jaalala jibbinee inni guddaan kan nu miidhe badiidha. Mucaan gurbaa gurraacha malee keessi isaa adiidha. Anu jira jedha kunoo diina isaa tuffatee maangaa godha kanarra ministirii gabbee irratti tuffatee isin ayyaama yoona yaamtan jirtu ilmaan abbaa gadaa warra jaalala malee hin hojjenne seenaa badaa akkanumattan fuula keessa isin gaara dhaabbata qabdan tokkichi keessan nama 100 caala. Aartii jabeessuudhaaf warri waliif taatan sagalee akka asirraa dhagayetti kuntanii dhuftan jedhan warri dalloo barbaree jechuun caafii warra baalee agartuun aartii Oromoo akkam jirtu ijoollee Salaalee. Tokko lama jedhee qaafamaalee si dubbise ijoolleen Salaalee waraana malee warra sagalee lamxaabiyaanii kuffise. Isin adobbira qaba akkamiin deema kophaa gaafan baalee dhuunfadha yaabbadha. Abbaan abbaa Oromootiif hin hammadhee kan dhaabbadha. Ani Oromoodha jedha warra biyya kanaa maqaa baasa darajeen isa jira jabaan sagalee rasaasaa rakkoo